deeme. Eessa oolu? Itti tolana. Mucaan kun lafa fagurra dhufeeti imaltuudha sitti mee bakka inni rafu tolchii fi sin jee. Hayyee ilma kiyya maqaan kee sin jaanuuti. Doktar Firaafir Hayyee. bani banjaa bani haa. Allahu akbar. Yoo. Warri. Ee seenaa seenaa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagayaa. Nagaami. Jirra wal. Nagaa ilma kiyya. Akkam ilma kiyya nagaami? Fayyoo. Jirtaati? Jira wallah. Ee isaa baatan? Oo ol watanaa gad dhumne. Wallahi gattee mee gattee gattee. Way maali akkam akkam si keessatti himate akka eessa dhufte? Olii dhufte? Olii tanaan gad deeme. Eessa oolu? Haruma sudii haruma. Maalitti ta'eera? Mucaan kun lafa fagurra dhufeeti imaltuudha sitti mee bakka inni rafu tolchii fi sin jee. Taayyee taate eessaan ifaaf. Way siree jala fiif kaa maali bakkuma naan tureen rafu sun kaa way. Hayyee ilma kiyya maqaan kee sin jaanuuti. Doktar Firaafir bani banjaa bani haa. Allahu akbar. Gosa gosa tan ta'e hundi lakkaawwata jechuudha. Maqaa kana waa kan hin qabadhu illee natti hin fakkaattu. Ayyee deemi rafi deemi rafi ilma kiyya deemi rafi. Deemi. Maqaa kana waan illee bara ni deemi. Allah yaa bara. Maali baruma akkamii hafe. Barri keessa kun garuu barteemi. Bara addaati kam. Eh? Bara maqallee doktara doktara haa haa. Eh? Allahu akbar. Aboo jaarsi kiyya nama gara gaggaluun fadhuu gara hin gaggaliin usii ciisi. Way qaalitti tana maal tuffiin dillee kan akkana tuffatte kun anuma tuffatte immoo Sunuu xarraqi taasaa akkamitti boo siin baana. Laal achi footii miti. Siree gubbaa baay'ititi rafi. Way. Aboo jaarsi kiyya siree kee godhun fadhuu kee kee hin godhin. Akkana si godha. Qaalittii goflola nama tuffatte mooti. Osoo itti osoo itti anuma daffarte irra keessummaan dhufnaani sirraa hin baasa moo akkas hin dhiisu. Boo laal dhageeffadhu dhugee beetaami. Qiiqqiin godha jettee qiiqqii godhaa bulu isin jee qiiqqii maal fiddi? Kiyyaa manne qiiqqii godhaa buli. Aboo doktorri numa doktora immoo. Eh, maal ta'e? Aboo doktor yaa maammadoo doktorri numa doktora immoo. Maal yoo maal ta'e? Egaa. Akkuma ijoolleetti Hayyee. asiree keekee hin godhin hin jeenimi. Hayyee. Shururuu godhee na raffise. Allahu akbar waan jettu hayyee. Akkas akkasitti illee wayii nama raffisuu beekta. Salaanatti himatte way itti namni qiqqi godha buleemi. Ee akkasuma na Akkuma raffise. ijoollee kaa bakka iddoo raahaa geessanii akkas jedhan ijoolleen ni rafti beekta. Ee Ni rafte. ee akkasuma na raffise. Allahu akbar ni rafte.